Yaaddummaanuu akkamitti ol seene hoo? An dhagaye wayii siima. Ayyee. Hogguu dhufe salaamu alaikum jedhu seena. Haa. An waan kanan godhee waan sana dhiiseen beeku. Garuu wanni nu fattaru jiruun kaameraa hangan kaayyadhee mana keessa waan hin dalagu arguun tana malee. Ayyee. An waan kana godhaa waan sana godhaan beeku bakka ol seenaan salaamu alaikum yoo naan jee jawaala kiyya dawwalamaa oola kaasuun tolu. Kaasuu hin dandeessu waan jibbattus jechuun ati wamanni haasoo jee haasoo malee wanta kan beektu jechuudha. Takka hin beeku hanga nu deemu. Bakka tanaaf ati usulaan irraa baluu dide haa duuba atilleen akka malees godhee jira haa duuba mee akka maataa rure siitu keessa jira. Anama yaadda fi hojii kalee gabbu'ee shaaraa irratti dhaabbadhee eegee akkasii shaaraan dhufee waraqaa takka kaayee ture, inni waraqaa san fuudhee bishaan itti naqee qunxoon dhiqee kalliin dhiqee akkasitti fuudhee waraqaa san erga dhiqee boodarra raajiin xiqqoo wayyaa'ee. Ergummaa yaaddu as dhufee isa haddatee isaaf yaaddoo wal lolan booda raajuun kala keessaa utaalee warraan tana viidiyoo takka malee akkanatti asii natuma ta'uun taatu akkas daran natumti ijoollee fi isaan jidduu wallaa rakkachaa jira. Yaaddoon inni qote mootummaa achiira amma. Yaaddoo waan takka hin jenne hojjaateetuma amma waraqaan arge malee tamaan goolcheetuma kutu. Duba kanarraa mee halliin akkamii jechuun ati mee nutillee mana ol seenuu yoo dadhabne jechuun bishaan taaliidhaa tokkoon fidee naannoo sanitti jechuun telefoona si dhahee jechuun si kannaati bishaan san jechuun waraqaa fi mana san keessa rabxee dawaa isaan saniif jechuun isaan kanallee akka irraa dhiittee yoo qaamallee irraa dhiitteen kan inni sheekan rafti tokko jira. Tokko jira gaa. Yoo ana gabbahe malee abadan manatti dhufuu hin dandeessu. Nuti dhufuu hin dandeenyu, waan si jechuun si dheetumaa si kannaa sumaatu jechuun waan san godha. Ani ol seenuu tara meeqaan jechuun dhufeetu dadhabee ol seenuu. Guyyaa inni dhufe amma guyyaa qaalichi dhufe waan akkasii dawaa akkasii yoo itti natti himte sarkaa fashaleessu sumaa'u. Amma yaaddoon guyyaa saniin tuma maal jedhu akkam jeekutu fiitoo isaa ilaalte agarre ayyee tamaam tamaam. Waa kisha kaa waan kisha kaa isa hin agarre kaanni. Hin agarre ni dhufe tamaamii malee. Ee kaa akkasuma kee kute inni duba nagamaan kute moo dhiiroo akka godhe. Naafuu ta'uwalle. Sumaafu ta'uwalle. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota hordoftoota keenya salaamtaan teenya ta'uun irra kaatee bakkuma isin jirtanitti isin hageessa jecha. Egaa mee namaatu jechuun raqamni gartee micoodhaa akka biraatti qabdi akkana akkana jedhanii jechuun raqama tokko natti harkannanii mee hin jirjirinii kanaan sitti dhahii yoo karaa gartee haaswaatti illee akka biraa si qeena jedhanii jechuun hin jirjirinii mee dhaaphoo akkuma yaaddoon dhaqee ta'e san yoo taate hin beeknu jedhanii hedduu takka namni na bira hedduu jira na qabanii garuu gaa waan namni jee kanaas jechuun dhaga'uun bareedaadha. Yaaddoon isa akkasitti dhaqee jechuun achi kannaa fudhatee hogguu deeme atillee yoo deemte amma jechuun waan biraa si godhuun mala garuu mee ni hubanna micoon akka keessa jirtu telefoona kanaa fi kanaan itti dhayineet jechuun telefoona hanga lamaa sadii takka raqama nakkannanii mee kanaan itti dhooyineetis ni ilaalla inshallah jechuun garuu rabbummaan nagaa godhu yaaddoo saniis garuu yaaddoo garuu raajiin waan keessa hin jiru hin qabu faayoonis waan keessa jirtu hin qabdu garuu hedduu takka jechuun hedduu takka garaan kun gubatee jira, daawwattoota keenya isinillee gubatee jira, nullee akkasuma gubatee jira, waan nagaatti hin jirru, waan nagaatti hin jiru yaa daawwattoota keenya akkuma keessa sanii garaan gubachuu jira. Inshallah rabbiin kheyrii haa godhu. Inshallah jechuun itti dhaquun keenyaas hin oolamu garuu tamicoo tana adda hubannaa akka isin keessa jirtuu fi akka yaaddoon keessa jiru yaaddoonis jechuun kan naa fudhatee waa kutee waa deebuu waa akka kana keessa hin beekne telefoon isaa itti bu'u kamicoolleen xiqqoo tura naa bu'u didee ka lamaffaa jechuun raqama lamu kana nakkananii jiranii kanaan inni yaalii godha inshallah jechuun daawwattoota keenya mee du'aa nu godha. Asumaanuu taraa jeetti nuti jechuun hedduu takka jechuun garaa nu guuchitti hedduu takka onnee nu guuchitti daawwattoonni keenya akkas gubbachaa jira. Asiin yaaddoon jechuun kannaa kannanii fi keessa kaayanii fi waraqaadha. Garuu waan sana akkamitti hin agarre laamme waan ajaa'ibaa mee jira laa. Waan ajaa'ibaa dubbiin tun bara hedduu takka nama dhibdi jira. Dubbiin tun hedduu takka nama dhibdi daawwattoota keenya. Hayyee. Kun seenuu dadhabne isaafuu rabbi laafisee seenee gurbaa lolloleeni osuma jiru gurbaan waan laaffisuun eekaa humnaas wayii qabaaree bifuu nama dirree saniire yaaddoon ammoo dhukkee irraa kaasaa bire bakka saniin dafee laaffisuudhaaf kan naa dafee keessa keessa gogaa'e yaaddoon akkasuma laaffate qaalii isaa godhuu eegale jechuudha. Namni darreen kun jechuun duraanuu siirii nama godhuun tokkoffaa ta'e jira gurbaan. Waa godhuu malee waa namarraa eeguu hin beekan. Jaarsaa jaartii dhamaasanii akka isaan godhu jiran. Halawaa sanillee dhamaasanii akka isaan godhu jiran. Ah. Daawwattoota keenya du'aa godhaa. An xiqqoo dhaabbee jechuu yoo isaan waan ta'u baatan dirqama deemuunis dirqama nama hedduu hojiirra walumaanuu katti dhoynu ta'a. Maaliif? Asiin teenyee jechuun waan goonu jiru garuu wal qabnee hin dhaqinne yaaddoon san bakka jiru bakka ga'e laalleeti waa achii deemuu fi waa achitti hafuu mee micoo tanatti dhahii jedhaniiti nu gaafadhuu jechuu jiranii asumaanuu micoo tanatti dhahee ilaala. Yaa Rabbi nu mijjeessi kaa. Dandeessaa. Yaa Allah. Hello. Hello. Hello haadha. Hello. Hello waamee kinjee jechuun raajee jechuun sijii jechuun ka faayoo jiru cinqamtanii ati jidduu cinqamtee jirta. Mee akkam ta'u jirta haala akkamirra jirta mee? Ati eenyudha? Ana balloodha. Balloo balloo. Waasillee beeku. Hayyee kaleellee jechuun yaaddoon dhufee isin bira jira. Yaaddoo jechuun wayii keessa kaa'ee wanni yaaddoo keessa kaa'e sana hoo maali? Amma ni agarree fiiguu manatti argee malee waan seen agarree. Hayyee. Fiiguu irratti nama argee malee hin keessa kaawwaa barree. Ban nuti qe'ee dura dhufneeti ol seenuu dadhabne guyya meeqa jechuun ulaa nurraa banii kas hin jennee atu an ulaa banuu hin danda'u kan nun jette hin yaadattu nama meeqa dhufee ulaa dura jechuun ulaa nurraa banee jira. Okkuu dhufe salaam jeetuma ol seenaa. Nutuu jechuun nama meeqaatu dhufee ulaa nurraa banaa jee ulaa atuu nurraa banuu jechuun an dadhabee banuu hin beeku nun jette qe'ee duraa dacha'u jira ol seenuu dadhabne. Micoo yaaddoon akka gattee kannaa fudhatetti an kannaa sanillee hogguu san hin agarree garuu fiidiyooma gubbattiin arkee. Kannaa san eega fudhate booda qabbanaa jechumaan hogguu deem jeen ka'eetuma kute malee telefoonallee itti dhufne jalaan kaasu naafillee hin bilbilu yaaddoon kalaas jechumaan caltee. Wanni kunis waan hedduu nama ajaa'ibsaati. Kunoo amma afaan alaabaa tokko kana jaa naan bilbilu naaf hin bilbilee cal jeetuma achumaan kutee qaalama isaa godhee. Kannaa sana ani fuuna garree waan nama gubbatti hin argee ani fi jechuun hulaas banuu hin danda'u isinirraa garuu yaadda'u akka tasaattiin hulaa banee akkaan gabbeetti jechuun yaaddoo karaa irraa fuudhee hogguun fidee yaaddoo itti ol seenee lolee taa'ee yaaddoo booda jechuun gurbaa kanaa hojii loltee gurbaan kun weessa godha osoo hin jiruuni hoggaa hojii lolee kannaa san ana achuma gubbattiin argee yaadduma cal jee kalaas deema gujo ka'eetuma deemeen argee jettee teettuu takka cinqamtii rabbiin kheyrumaa godhu yaaddoo sanii rabbiin nagee haa godhu raajiif jechuun faayos gaamee rabbiin nagaan nuun haan eegu aboo gurbaa san rabbi ichi haa ofu takkaayuu ofu baatas jechuun achi nuun eeginaan rabbiin irra nu haa jabeessu qiwwaa irra nu haa kannu nama sheeka laalanneeti dirqama itti dhiine jechuun quraana itti qaraasifnee ulaa sana irratti isaas akkuma achi hin qabnu goona rabbiin nu haa laafisu du'aa keenya du'aa nu godhaa daawwattoota keenya du'aa nu godhaa du'aa nu biraa dhaabbaa inshaallah jechuun wal marineetu jirra manuma keenya kana wajjin jira nama hedduudha inshaallah wajjin dhaquu deemna kun qabamu kaa kun seenuu kun qabamu kun seenuu saniif wal jalaa jira inshaallah jechuun du'aadhaan nu bira dhaabbaa isin jenna.